Liinaan hin jaaladha. Kalas waan isii barbaachisaa hundaanuu duubaan jira jechuudha. Maaliifuu hatta waan biraati miti yoo fuudha taates niin fuudha waan. Tokkoffaa irratti dhalaa mana kee jirtu. Abdallaa ifiifuu sababa irra jiru ka dhalaa barbaadu jiru niin fuudha jeheen itti fiddee kunoo tanaan sii laalee tana fuutaa liinaa dhiisii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isinin jechaa kabajamtootaa fi hordoftoota fi daawwattoota kiyya arrallee kun dhufeetin jira arrallee gaa maaliin dhufte jechuun keessan hin hafu arra waan ajaa'ibaa takka na ajaa'ibsiisee na ajaa'ibsiiseetiin nin koflaa nin haaraa walii wallaaleetiin jechuu dubbii tana maaliif na keessa teessii isin hin geetin waan isin jettan deebisaa isin jettan ilaala jeetiin isinitti as fide isinitti as ba'e maali wanni si ajaa'ibsiiftuun jechuun keessan isin hafu arra wanni na ajaa'ibsiise liinaatu ni beektanii liinaatu baay'ee baay'ee na ajaa'ibsiiste nin koflaa nin haaraa walumaa fi wallaalee jechuu as baatee ogaa viidiyoo irratti boochee Abdallaan na hiikee Abdallaan kun akkana na godhee Abdallaan akkas na godhee Abdallaan maal jettee imimmaan buustee wuuyuu jettee boochisan jechuudha. Hangam takka dhugaa hangam takka Abdallaa kana wannatti maal jettee dheengadda viidiyoo irratti jechuudha. Gurbaa dhiirti tun illee gaarii dhiira walii lamaati tokko olma baasa tokko maal jedhanii maqaatti baasanii tokko kanuma jaartiin namaa tun itti urgootu jira tokko kanuma gartee jaartummaan dhalti tun itti urgootu jira kan dubaraa fi jinni hin beekne gartee jaartuma namaa tanatti haasoo baruu yookaan tokko hooqa gartee jaartuma namaa tana itti hirkachuudhaan haasoo itti baruu jira. Sababa waan akkasii san ta'eef mucaan dheengaddi isiin Abdallaa intala mana kee jirtu intala mana kee jirtu fiddeefiiti Abdallaa liinaan hin taane intala mana kee jirtu san fiddeeti Abdallaa liinaan hin taane nurraa dhiisii kunoo tanaan sii laale tanaan sii laale tana fuudhii Tana fuudhii jettee sii tiisisu intala narra fidee fi Abdallaa narra fuusisee jettee gurbaa san gaafatte. Ani wayiin dhugaadhaa ani wayiin dhugaan jeeni duba ani wayiin akkas dalaga see jeeni. Aywa gurbummaan jaarsa siitu intala laalee fi fuusise gurbuma kana. Gurbuma kun ammaan tana deebi'ee jechuun isii ani piraankiin garaa yaadaan garaa qabuun liinaa irra dalagee piraankiin nama dura irra dalagisan gartee. Piraanki nama dura irratti liinaa irratti dalagisan yaadumaan garaa qabuun irratti dalagee sin ajaa'ibsiisu. Kanaatu nu kofalchiisee na uffisiisu deesan jechuu mee dhagiyaa jechuudhaaf isinitti as dhufe. Maal jee gurbaan? An liinaa nin jaaladha. Waa hundaanuu biraan jira. Waan isiin barbaadde hundaanuu biraan jira. Saniifuu yaadni dheengadda irra dalage kun yaadumaan piraanki nama dura isirra dalagisan yaadumaan garaa qabu. Jechu jaarsa isiitis intala hoo fuudhi jee ka fideef isa. Sa piraanki iliin irra dalagees jechu amma dura yaaduma garaa qabu irra dalage. Qoo isin tun piraanki irra dalagu tanaa fi waan inni dalagu tana hunda waliin gartee jechu akkamitti hanga yaadni kun isii geebu hanga bultiin sii facaatu hanga gartee Abdallaan illee deebi'ee isii dhiisee waraqaa kennuuf akkam ofirraa harkuu dadhabde. Kana kana dhibu. Maal jechuudha? Gabbaatee har'aatuma kiyyaan na godhee waan usatti naan jette usuu dandeetiin tana fidee halu salan dhugaadha. Jaarsa kee kana ni beekta. Guyyaa inni dura us siin jee hoggaa inni dura waa irraa dhaabbu siin jee waan san dhiisi hoggaa inni siin jee maaf qaalii isaa dhaga'uu jetti. Haarraan tan akkana jilba qabattee boochee dachii samii qabattee akkana sagal wayi waattee wuuy natti hirmadda akkana ta'e kun Abdallaan akkana na godhe jettee boo'uun kee kun hin hafu. Culiina dhugaa dhugaa dubbadhu dhugaa dubbadhu. Abdallaan bakka tana keessatti dogongora irra hin jiru. Abdallaan bakka tana keessatti dogongora irra hin jiru. Guyyaa dura inni taasisi hin jiru waan hin feene dhiisi waan tana hin dalagin nama hin arrabsin guyyaa inni sin jiru san Osoo inni sin jechu jiru didde sa haasoo keetii irratti oo waan ati naan jette anumaatutu if godhe anumaa waan ati dhiisi nama hin arrabsin naan jette didde sanaatitu if godhe maa miti sana tana anumaa if godhe jette dhugaadha. Abdallaan dogongora irra hin jiru. Abdallaan amrii isaa godhu diddee isa aarsite. Bakka kana keessatti ati guyyaa inni qaalii isaa qaalii isaa diddu san jechuudha. Abbaa qaalii isaa diddu san maal abdatteetti qaalii isaa didde? Waan abdatti qabdi sa? Sii fi gurbaa kana jidduu maaltu jira? Gurbaa miciyyoo Abdallaa fidee Abdallaa fuusisi fuudhi jeen kana. Sii fi si jidduu iccitiin jirtu maali? Sa? Abdallaan bakka sana keessatti waan takka kuma hin qabu. Kunis fideeti intala fuudhi jeeni intala isa fuusise. Liinaan hin taane liinaan qaalii ta'e godhutu hin jirtu. Oo intala tanaan sii ilaale intalti tanaa gaariidha jee fideef. Alusaalan. Inni waan aara qabuuf jechuudha. Abdallaan waan aara qabuuf waan qaalii isaatti dhaga'uu diddeef. Egaa Qaalii isaa dhaguu diddee ati amrii isaa dhaguu diddeef aari jechuudha. Sababa saniif hoggaa gurbaan kun intala tana hoodho liinaan qaalii itti dhageessu intala tana sii fide tana fuudhi jechuun aara waan si qabuuf ee dhugaa hayyame tana hin fuudhu niin fuudha jeen. Akkasuma akkasuma miti jechuu hayyee waraqaa sii kanne intala san fuudhe. Gurbaan kun jechuu liinaa yaadaan garaa qabuun irra dalagee piraankiin deengidda amma dura isii godhisan yaadaan garaa qabuun irra dalagee niin jaaladha. Ee nin fuudha waan hundaanu biraan jira siif inni wal keessa kaattaniiti ati intala fidiifi intala fidiifi intala tan akkana fuudhi liin ofirraa dhiisi jiini hoggaa inni na dhiisee intala san fuudhe ati deebitee na fuuta jettanii siif inni wal keessa kaattamu maaltu jira siif isa hedduu tana na dhibe wanni na dhibe tana iccitiin jirtu tana na fakkaatti maal siif isa hedduu maaltu jira maal irratti kana jechuu danda'e gurbaan kun ol ba'ee. Inniinaa niin fuudhaa. Alliinaa niin fuudhaa. Alliinaa niin fuudhaa. Wamuun niin jaaladha. Wamuun hundaanuu biraan jira. Maal irratti jechuu danda'e? Maa guyyaa san maal irratti ati liinaa badduu taatee intala badduu qaalii jaarsan dhageenye hootu sin taane firraa dhiisi tana firraa dhiisi hoo tana fuudhi jee ati hamtuudhaa guyyaa san. Aha jee jechuu ati akka dhalaa dhiiraaf hin taane si godhee gurbaa jaarsa keetiif gizee intala fidu Yaa jechu ati guyyaa sun jaarta keessattu badde maaliif jechu deebi'ee jaarta keetiif intala fidee ati maaliif deebi'ee si jaalate waa hundaanuu si biraan jira. Nin jaaladha. Yaadaan gara qabuun irratti dalage maali iccitiin si fisii durtu. Naa himee tana. Tana na dhibe. Wanni nu kofalchiise immoo ati deebitee way Abdallaa guyyaa inni taa'e naan jeen dide anumaatiif godhe allallalalla na hiike way maal jettee boo'uu kee kana na kofalchiise. Fiilima ajaa'ibaa taphattee siif gurbaan godhu. Fiilima ajaa'ibaa taphattan Abdallaa irratti. Dhugaa oofeti. Dhugaa rabbii. Sii fi gurbummaan ammaan tana intala fideef jettee ati gartee sii intala fideef jettee guyyaa wannatti kun sii fi nummaanu iccitii ajaa'ibaati isin jiddu jira. Abdallaa miskiina rabbi dhugaa siima abbaa ilmoodha. Fiilima ajaa'ibaa irratti taphatte siif gurbaan kun. Liina mee dhugaa rabbi Dhugaa rabbi sii fi gurbaa tan jidduu maaltu jira? Egaa sii fi gurbaa gartee liina waa hundaanuu biraan jira. Ani jaaladha. Waa hundaanuu biraan jira. Gurbaa jee kana sii fi jidduu maaltu jira? Hariiroon sii fi jidduu jirtu maali? Dhugaa rabbi naa dhugaa rabbi dubbadhu bakka kanatti. Egaa Abdallaa miskiina siif gurbaan kun ija qabu jirtan akkanatti ija qabu jirtan dhugaa isin maal dhageesse. Hoo intala fuudhi hoo nyaadhu tana nyaadhu tana darbi jechuun jira innis dhageesse. Ati akkas godhiiti intalatti fidi inni asiin na darbe hoggaa na darbe asiin na fuudhi jetteen immoo wanni siif isa jiru jiru tun maali? Egaa mee naa himi maal jechuudha akkana jechuun? Abdallaan na dhiisee kute miilarra kufeetiin akkana kunoo na darbe maal maal imimmaan baaxil imimmaan baaxil ba'u jirti. Jaalala Abdallaa natti hin fakkaatu. Dhugaan sii badhageessa. Jaalala Abdallaa akkasitti baatee wii wii jechuudha. Gurbaan kun guyyaa piraanki sirri dalagu san dhageessee ija walii deemtu harka irra beekanii jedhan dhageessee. Abdallaa nuu ilma ta'e malee ija walii deemtu harka irra beeksisi jedhan. Ijji walii deemtu dhoysaniin dhookottu waliin bannaa kottu harcabte naa yaatu ija walii isaa lama dura dhageesse. San waan ta'eef jechuudha. Ijji walii deemtu tun hanga fedhe yoo dhoysaa walillee hin dhokattu. Si galee jechuun siif gurbaan kun guyyuma piraanki daleete sanuu iccitii waan wal keessa kaatte wal keessa kaattanii jirtan. Sa dhugama dhugaa miti dhugaadha. Dhugaadha. Kunoo dhugaa gurbaan ol ba'e aan liinaan hin jaaladha. Guyyaa Abdullaadhaaf intala fidee koo tana fuudhi liinaan hin taane jechuun san dhageesse maal irratti liinaan hin taane jeesi darbee jiru Abdullaadhaan intala fide. Arra guyyaa arra waa hundaanuu biraan jira liinaan hin jaaladha. Ani waan isin barbaadu hundaanuu biraan jira. Guyyaa san maaliif jaarsi keetii nama jaartiin see akkana jaartiin see nama gaariidha jaartiin see akkana hin darbini jee maaliif si bira hin dhaabbatin guyyaa san. Maal si bira hin dhaabbatin? Akka har'a si bira jiru kanatti guyyaa san hoo tana fuudhe osoo hin jeen awoo jaartii tee jabeeffadhu. Haadha ilmoo teetii jabeeffadhu. Haati ilmoo teetii nama gaariidha. Ee akkana jeen maan haasoo hin haasoo har'a haasee kan. Egaa tanaafuu jechuun siif isa hedduu maaltu jira? Naa himi waan jiru san. Kijibtuu kijibtuu biraa siif isa hedduu iccitii biraa jira. Akkanatti tana fidi yookaan inni tana qabate gartee ta maal irratti fuudhatti ta boobaa buutee jedhan. Abdallaas akkas gootan. Abdallaa akkas gootan siifi gurbaan kun. Hoo tana fuudhi jeenitti asiin si baasise deebi'ee asiin liinaan hin jaaladha. Waan isin barbaaddu hundaanuu biraan jira. Dheengadda guyyaan biraan qemma dura irra dalage san yaadumaan garaa qabu irra dalage. Dhugaadha inni uumee garaa qabu sirra dalage. Dhugaadha. Inni numa hin sobne hoo dirruma bee sirra dalage guyyaa sanis. Abdallaa miskiinaa ta'etu hin beekan malee yaada keetiif yaada isaatis. Dheese siifi gurbaan waan waliin jettan jettanii jirtan ijaan. Si galee iccitii waan wal bira kaattan wal bira kaattanii jirtan. Si gaa liinaan baana. Liinaa siifi gurbaa hedduu iccitii jirtu as kan dhugaa dhugaa barbaadde. Dhageesse Abdallaa sobdanii siifi gurbaan wal taatanii dhageesse intala akkana ati akkana dhalaa fidii fi hoggaa ati dhalaa fiddeef tun hin taane jee tun hin taane jiiti biratti dubbadhuuti eh ee isaa dureenuu aara qabu dhageesse isaa dureenuu aara qabu onnee itti goosisee dhufe jechuu abbaa ilmoodhaa ilmoodhaa wajjin hoggaanii fi inni waraqaa sii kanna deem jee sii hiiku jechuudha eh asiin deebi'ee liinaa nin jaaladha liinaa bar dureenuu nin jaaladha ani liinaa tuqaa siin danda'u biraan jira waa hundaanuu maal jechuudha kana dhibe kana asimi dhugaan sii maaliina Dhugaan sitti dubbachuu jira dhageesse. Sii fi gurbummaan godhu waan ajaa'ibaa isin jidduu isin jidduu jira. Ta Abdallaan hin argin. An tanaan na mul'ata. Daawwattoota kiyya. Viidiyoo isii isinin agarsiisa. Waan isin jette. Agaruu jirtanii. Ta gurbaan jee isin agartanii. Jechuu. Haasawaa isaan lameen kana gidduu. Maal akka jiru. Isiniif gala. Dhageesse? Iccitiin isaan jidduu jirtu maali? Namni guyyaa san liinaan hin taane, liinaan jaartiin taatu, liinaa fira dhiisu kun intala tanaan intala nagayaati. Tana fuudhii jee fiduuf jechuudha. Liinaan badduudha. Liinaa badduu san deebi'ee har'a maaltu si jaalachise? Mee isin hin dhibu? An kanaan na dhibe. Egaa isiinoo gurbaa kan guyyaa piraankii guyyaa dura piraankii wajjin dalagan. Piraankii wajjin dalaganiira. Guyyaa dura piraankii wajjin dalagan san inni waan garaa qabu irra dalage. Dhageesse ijji walii deemtu. Hunda dhoysan hin dhokattu. Akkuma wallisaan jee dhuguma dhoysan hin dhokattu. Harka irra beeksifti. Jechuu guyyaa san Hoggaa inni waan yaada garaa qabu irra dalage. Beeyse ijaan wal maraanuunis numa jirti maka. Walitti himatanii deeman jarri. Isaaf isiin ija wal kaatanii deeman. Ammoo Abdallaa miskiinni quba hin qabu. Abbaan Mubaarak quba hin qabu. Quba hin qabu. Waan isin itti jirtu kana. Dhageesse jechuudha. Har'a immoo fakkeeffachuuf gabbaate waa'ee Abdallaan na hiikee Abdallaan na hiikee aareet inni gaafa inni dhaabu nama hin arrabsin nama hin tuqin akka jaartii namaa ta'e Akka jaartii namaa deem. Aa jaartiin nama akkasii miti. Laa hin ta'in. Hoggaan inni jechuun gurratti qeechaa jechuutti hin jirtu. Isii waan abdatte qabdi. Gaafuma sun gaafa Abdallaa gurratti qeechaa jenne san. Waan abdatte qabdi kaa. Namni waa abdate malee qaalii nama dhaguu hin didu beekta. Yoo waan abdatte qabaachuu baatte maaliif qaalii jaarsa keessa dhaguu diddi? Waan abdatte qabda. Si galee? Kanaafuu sii fi gurbaa kana hedduu waan jiru lafa kaayi. Yoo waan jiru lafa keessa Abdallaa manguddummaa diite kana ani hin araarsa. Si galee? Wanni si ishee si galee? Saniifuu ati dhugaan himne dhugaa himne. Abdallaa Waan isin jedhu waan gurbaan kun jedhu dhageeffadhu. Gurbaan ammaan tana guyyaa duraa intala siif dee fuudhi siin jedhe sanatis alli naan hin jaaladha. Maal jechuudha? Jarri dirrumatti ija si qabee mara koon qabu. Baga ija qabdan. Abbaa Mubaarak isin silaa akka keessanitti filma ajaa'ibaa irratti dalaydanii jirtan. Siif gurbaan kunis. Saniifu waan takka wanni isin fiddan hin jirtu. Dhageesse? Kanas ka jaartiin namaa itti urgootu kana likkiin galchuu ta'a. Dhageesse? Abbaa Mubaarakiin asiin jaartiin teen taane jaartii firraa dhiisii sana fuudhe jecha an deebi'ee liinaan hin jaaladha. Keessaafuu warri dhiiraa warri dhiiraa. Masalan gurbaan kun dardara bareedaa shabaaba bareedaa kana dubriinis bashbash guutu aadaa fi safuu qabna. Maal naan jedhanii qabna. Maal naan jedhanii keessa na hin madaalle. Qaanyidha dhiirarraa isa kun. Haadha ilmoo ilmoodhaan adda baasee jechuudha. Haadha ilmoo ilmoodhaan adda baasee ani hin jaaladha. Waan isin barbaaddu biraan jira jechuun qaanyiidha. Qaanyii safuudha. Safuudha. Saniifuu maqaa dhiirraattis nun balleessinaati. Eeywaa san waan ta'eef dhiirtinis dhiirummaa isaa dhalaanis dhalummaa isaa qabate Haadha ilmaaniitiif abbaa ilmaanii adda baastee deebitee haadha ilmoo niin jaaladha waan isin barbaaddan biraan jira jechuun maal jechuudha? Qaanyiidha. Sirraan fakkaatu. Waan ta'eef haadha ilmaaniitiif abbaa ilmaanii waluma deebisuu yaaluu qabda malee asiin hoo asiin bahi jechuun sirraan fakkaatu. Ati immoo akkas goote asiin hoo jettee asiin bahi jette maal jechuun bee yaabbileessoo qaanyi rakka kun sirraa. Isa waan ta'eef waan akkanaa kana hin dalagina waan akka inni dalagee kana hin dalagina qaanyiidha nurraa. Namni akka isaa yaada akka isaa kana qabu jiraate jechumaaf hin jenne malee hunda hin jenne ani akka mataa kiyyaatti na aarsite dubbiin isaa. Walaa na aarsite. Maaliif? Waan hin fakkaanne waan dalageef. Waan hin fakkaanne waan dalageef na aarsite. Innillee yoo dogongorii jiraatu taate waan akkanaa irraa barnoota isaa taate sirraa akka qabu hin barbaada. Akka sirraa jettanii hin barbaada daawwattoota kiyya. Isa waan ta'eef liinaan immoo liinaan baay'ee dogongorti. Duris nama dogongorti ati irraas baay'ee dogongorti. Sitti nama dhageesse. Dogongora guddaa namni qabu si. Abbaa ilmoo teetii ilmoo tee guyyaa inni dura biraan keessa irratti dalagu san iccitii inni si bira kaayyate san osoo quba qabdu deebitee anqaalee jaarsa keetii diduun iccitii si bira kaayyate san dhugoomsuu deemtu waan ta'eef dhugoomsatte gaarra dhugoomfattee waan jirtuuf hayyee deebitee inni hin boo'in hin boo'in hin boo'in Abdallaan hin fuusisaa ni fuusisaa anuu ni fuusisa bakka tanatti bakka kijiba irra dalee tanatti Anaaf fuusisaa. Ammoo ati. Eeyise. Kaarree si jira si baase kun boroogaa si bira dheettes sin bulchu. Sin bulchu. Dirree irraa fuuteessa. Dirree irratti hafuuteessa. Eeyise. Namni lamaa ri'u takka illee hin qabu jedhan. Kun amma abbaa mubaarak jala abbaa si baase. Gaafa akka abbaa mubaarak bira barte san yookaan Amala abbaa mubaarak wajjin barte kana akkas hin ta'etti waan dureenu jaarsa kee jalaa si baasuuf jecha zabxaa si kana. Dhageesse gaafa si mul'achuu ta'a. Akka jenna dhageesse namni lamaa ri'u takka illee hin qabu jaal dhageesse. Atis abbaa mana keetii osoo jabeeffattee irra siif gaarii ture. Laakiin immoo ati abbaa mana keetii kanarratti iccitii dho'ifatteeti waan biraa waan ajaa'ibaa irratti dalagde sababa saniitiif amma duraan takkaa sitti hin kaane amma dura sin deeggaruu ture. Jechu gaafa duniyaan barboora sitti dibdee wanneetu hunda isin nun laa nama nagayaati kanan godhin jechuun ture. Ati immoo aara dubbii kana keessatti sii badii qaba. Badii akka ati qabdu irra rakkee jira. Waan iccitii dhoofattee abbaa mana keetti kana gooteef Abdallaa naa inatti anumaa fuusisaa umma. Dhageesse? Ni fuusisaa anaa fuusisa. Kuma keetitti itti baate. Iccitii dhoofatte san itti baate. Wala garrayyee rakkoon qabu. Jabaadhuutti.